Nutti hin tollee ture. Nutti hin tollee. Eshi. Dubbii irraa ijoo amma haasawa dheerasuu illee hin barbaachisu. Miidiyaa gubbatti ajandallee godhuun fadhu waan kana qabbaneessaan naan diddanii fiddanii gabbaaftanii deemtee kaanii kaanitti haasoftee namni sagalee ol si baase ani sagalee ol si baasan sanii miti sanii olii wajji haasofnee turre waan sanii. Ani uummachuu. Qoy bonulu isa kanaa olitti illee Sagalee naan kiyya jette. ol baaste illee. Isa kana hayyee. No. Sagalee keessallee yoo ol kiyyallee ol baaste mafi mushkila. Yaani ani wama jiru dubbadhe malee waan hamaan dubbanne. Sagalee. Jara keenya. Deemee rabbi isa beektaati, rabbi isin dhiisu, rabbi akkana akkas godhe rabbi beektanii. Dhiisati warra komantii kanaa wajjin maraatin dhaggeeffadhu. Warra komantii tap tap share copy link godha, tap tap share copy link godhaadha. Booniyyeen gaafuma sanuu nama kaan yoo dandeessa. Waadee. Itti fuudhaa jaa turte, maaliif itti fuudhaa akka jedheen. Waa'ee dhabde heekumsaa asirratti hin dubbatin hoo, maal jechuudha ibsaa? Ani yoon barbaade waan biraa dubbachuun ni danda'a bara hoo. Indee ምን ሆነህ ነው አንተ? Waa'ee maalii? Waa'ee jaarsa kiyyaati kaa? Jaarsa kiyya bara. Jaarsa kiyya haa fuudhu jaarsa kiyyatti asi. Yoo fuudhee homaa? Saa jaarsi nama tokkoof qofa eeyyamame aga 4 bari fuudhuun hin danda'ama bari ibsaa, maal taate? Shari'aan aga 4 eeyyamama bara. Tin beektu isaa shari'aayyuu. Wayaadha koo. Sammuutti nu taphatte, sammuutti nu taphatte. Haa fuudhu. Yaa. Nama qopheessiteef qabdaati ka isatti fuudhuu barbaaddu? Niin barbaade, akkaniin ani fedhee malee nama biraan fedhu hin ta'u. حلو شكرا، الله يسعدك، كلمة بتعوري عشي. Shoo. كلمة. Madaamtii iyyuu miira keessa galtee jirti. Haa. Abbeeloon in jirti madaam. Maal jetti madaamin ta'e? Mobaayilli kee kun sagalee maal deddeebisa? Maal jedhe? Maal hojjettaa? Bari ishiin Obboleessa kiyyaa wajjin haasoftu. Ishiin obboleewwan kiyya ni beekti bara. Hunduma isaanii beekti. Anis obboleessa kee ture. في Okay. Akka ati heerumtee jirtu ni beekti madaamin ta'e. Eran beektuu ishiin, ani ishiin Itoophiyaa, warra Itoophiyaatti ni heerumtu naan jette, akka nan dhageenye wallahi. Beektaa, ani add friendii walirraa ibsaa, wallahi madaamiti add friendii walirraa qabna beektee, gaaffiin suuraa ustaazaa gad dhiisuu barsiisaa kiyya, ustaaza kiyya jedhaani malee abbaa manaa kiyyan jedhuun. Gaafuma sana awwaalte gaa, gaafuma sana awwaalte oti, gaafa sana awwaalte isa. Gaafa san jiru nu awwaalte wayi boonii. Gaafa san. Amma imaana. Akkamiin godhachuun ishiin akkamitti akkanatti heerumtati, arabni xaaxaan isaan. Odoo nuti karaan jannataa karaa warra shawaati jennu karaa azaabatti nu harkaa qata. Qayyaruu kee kanatti maaltu sitti dhagama? Ammallee azaaban taane bara. Maaliif akkas jettaati? Azaaballee keessaa ka hamaa san bar, hamaa san taate yarboni, wallahi lazim, wallahi rifachuu amma baanirraa haftu an dhugaan itti himati. Xiqqashoo tana sanuu ati nama guddaa fi jetta, ati xiqqashoo bilciqqoo tana kuftee fooqirraa darajarraa kuftee namni taate fakkaata wallahi. Namni budaadha barre, namni budaa akka ta'u ni beeka. Shari'aalleen namaa budaadha, wanni budaadha. Ani Quraan ofitti qara, ani budaan na nyaattu, wanni takka illee nan tokko, wallaahi ani wanni takka nan tokko ibsa yaadin. Wanni takka nan Rabbiinis tokko. Haqa irratti malee nan tokko. Haqa irratti malee nan tokko Rabbiin. Ani booniyyee. Dhageessa. Way sagaleen tiyya gonatti deddeebitu akka itti na aarsitu wallaahi. Maaliif sagaleen tiyya na deddeebi'aa oltu jara keenya? Innaa akkamiin si godha reefu akkas yoo si aarse bakka. Sagalee tiyyaan na deddeebi'aa barsantu na aarsu jira. Sii miti. Sii miti, amma natti nu ooyin dhiisa itti tasgabbaa'e. Sagalee tiyyaan na wallaahi. Jara keenya. Way booniyyee, networkii si qabe. Mee networkii sirreeffadhu. Ibsaanatti fuudhi, maal abbaa sanii fuutan jaartin maal fuutanii bara nan fadhaa jaa jirti, ammaa ammaatu nan fadhaa. Hai. Ammaa ammaatu nan fadha malee hin fadhu jechaan jirtu. Nyaata fuudhee baalagee, Oromoon tun baalagee bara. Oromoon tun baalagee bara. Amma deebi'ee mushurraadha. Mushurraan baay'ee girgirrii godhuu hin qabu. The mushurraa is no girgir ayna faam guys, hin corroba. Gannoo jechuu hin qabu. Girrisaadha boottaa hin qabu mushurraan, maaliif jennaan I am mushurra. Wallahi I am mushurraa first. Ani amma sa'a kanatti mana biraa jira, mana jalqabaatirra mana itti aanullee qabee jira. Manni kiyya lamaanuu bareeda. Standard tabbaqee no. As baasii. Maal as baasanii harka isiin argitanii? Ijaa hin argitanii? Networkii keetti haa dhooko. Networkiin kiyya sirriidha. Jaartii tiyya ijju seeraan laaluu dide, rifatu jirti. Hin rifatin የኔ ቆንጆ. ችግር የለውም። Tasin dhiibne tasimmiin asitti fidaara. Tasimmiin tasin dhiibne asitti fidaara. Ati afaan Ingiliffaan beektu yoo dandeette ofirraa qabda, rakkoon qabu. Hamma jirtutti fataa jedhii jiraadhu abboo. Nama akkanaa fa'a jira bar. Gisee akkana isiin jettu kan ammoo ganaa laganaa odoo tanaan fidin ta biraa qalbiin na yaaddii bar. Innaa amma cimcimtaa isinii hima gaa. Amma isa dubbiin baay'attee farratti fe'anii jiran. Cimcimtaa san isinii himee boriif isaan itti ilaalla. Reediin kun akka fuudhu. Ammootu akka argitee waan isin barbaaddan yaada muraada keessa san isinii guutuuf waan order isinii godhadhu qaba. Kingoon na kenne. Kingoon amma seena jechuudha dura hin jiru. Wanti order isinii godhu maa inni waan ani isiniin jedhe gootan. Waan ani isiniin jedhe gootan. Yoo waan ani isiniin jedhe naa gootan, ani maaliif isiniin goone? Hin jiru wanni isiniin gooneef, ragaadhaaf illee kaadhaa viidiyoo barbaaddan. Na waraabbadha yoo inni iyyuu. Na waraabbadha jedha tokko eegisee yoo asawwee itti yoo ani sobe. Yoo ani sobe na waraabbadha. Hin sobdeettani. Isinii galee? Amma ajandichi haa darbu, garuu waan amma isiniin jedhe kana naa gootan, jalqaba irratti viidiyoo amma waraabee gadhiise qaba. Viidiyoon waraabee gadhiisan deemtanii duet gootan. Rule number one jedhe pirezidaanti Maammi. Viidiyoo san share gootan. Rule number two, hiriyoota keessanitti gara jalaatiin daddabarsitan. Rule number three, copy linkii gootanii jechuudha. Viidiyoo sun hawaasa bira ga'uu qaba. Viidiyoon amma gadhiisee dhufe kun hawaasa bira ga'uu qaba. Dhaqaa laalaa yoo barbaaddan, kun yoo soba jettan dhaqaa laala. Yoo soba jettan. Loltuu haaraa wajji viidiyoo waraabee jira. Maal takka jiru achirraa dhageeffatuu dandeessanii jechuudha. Sidii galee? Maal takka jiru kun loltuun tiyya tana warri hin beekne. Fidi. Kunoo viidiyoo isillee dhaqaa laalaa barbaaddan. Wiitanii? Viidiyoo isii dhaqaa laalaa, copy linkii godhaa. Sana booda na komadha yoo waan waadaa isinii gale sana ani bakkaan isinii ga'uu dide, deematiniin barbaaddan na raggaxaa, isinii eeyyameera, kunoo na raggaxaa. Reedii Adam jedhaatiniin biyyee na yaachisa. Garuu mootu waan ani isiniin jedhe sun dirqama ta'uu qaba. Yoo hin taane immoo waliin komannu jechuudha. I'm sorry. Isinii galee? Tama durii kaa tuni. Ta durii boo ta durii miti tuni. Maa ummannummaa iji seera hin argu. Fidi silkii sammee. Fidi silkii. Ta durii tuni. Yaa Rabbii kiyya. Ta duriif ta ammallee adda hin beekan. Eessa kiyya? Kana. Amma tuni ta durii. Qoy. Tun amma ta durii. Seeraan hin argisiisu. Abadan seeraan isin hin argisiisu. Qoy fuula isii qabee isin argisiisa. Tun amma ta duriiti. Ta durii tun. Xiqqishuudha tun hin argitu. Gabaabduu wayiitillee. Fuula as qabii. Harki haaraya hin fakkaatu. Maal moofaa fakkaata ree? Soba jettan ummata duqeetii. Qoy an kan jedhu namni gariin kuyiin madii maali maali jettan kuyiin madii maa hin heerumteen nu isin hin jedhe. Issu attaa gabaam hiyoota atfalligim. Ani isuma akka ofiitti nama laaltan kanan na ajaa'iba. Isi yoo hin heerumtu hin jiraattu. Kuloo. Shuuf billahi. Shuuf. Mee maal? Eh. Waan jedhe kana sagalee ol isinii kaasu dhahittanii achitti dhageeffattan malee abaddan. Dhahittanii achitti dhageeffattan malee sagalee ol isinii hin kaasu. Gammaddee mucattiin laalaa. Teenjii godhuufi. Maal teenjiin kun? Hmm? What that mean? Argitanii? Kun haarawaa. Aman ilaal warri ija gaarii qabu. Kun haarawaa argitanii mi? Siduna sidunyeen boo'in siidulleen bo'aa jirti. Garuu ofumaan hayyamte ofumaa bootti immoo isiin rakkoon isii. Ofumaan hayyamte miskiina. Deebitee bootti kaffaatti dubartiin nama hayyamtee kaatee maa gaabbiti qoy guys. 5G plus 5G. Oh, 10G. Yeah. Fuudhe habiibi. Ayya jaartii tiyya tana dhiisuu ka'e. Dhiisuu guys. Immaan nama qabsiifti kun fuudhe habiibi jettee bootti. Lita'u hinde. Gisee isiin akka garaa laaftu kana ammoo bar miira keessaa ba'a. Miira isiitu natti deebi'a. Amma garaa na nyaatuuf jetti moo sharriif jetti guys? Adda baasaa mee. Adii fuutee qaata quban qabdu. Hin dhageenye sila. Waliigaltee farramnee turre garuu waan hafee jira ka. Yoo har'a madiin har'a guyyaa har'a tapha qabdi. Taphichi tapha ajaa'ibsiisatti yoo har'a tapha isii dhuftanii injifachiiftan kana godha. Waan hanga ammaa haasa'e kana. Eessa deebi'u? Maatiin jira. Live kan kee jalaa seentu achuma gasta seentu follow godhatu. Waan hanga ammaatti mee kottu filtariin kun sii taa'eefti garuu filtarii malee baay'ee bareeddi. Mucattiin goota jaakoo irratti filtara malee as ba'e bar. Mucattiin achumarraa miira keessa na galchite. Gastillee fidaa qoy kaa dura. Shurraan hin taatiif hin taatu odoon laallanne gastii fidaa. Kottas. Dhuftee laa ilaaha illallah. Kunoo tana kaa guys. Tana isinii fide. Yoo barbaachisaa ta'e cinaa kiyya. Kottu mee wayi nyaata nyaatti tuni bakka kisaaraa keessa na galchite. Nyaatti wayi dinnaattee nyaatti tun. Ergareef mana kana dhuftee ma nyaattaa dhiisi kaa. Follow godhaa. Follow godhadhaa hundi keessan. Halkan keessaa sa'aatii 3:30tti tapha qabdi akka Itoophiyaatitti. Har'a. Har'a jechuudha har'a galgala. Tapha ajaa'ibaa ilaa sa'a meeqa tafe beektanii? Sa'a 6, 7, 8, 9. Sa'a 3 fi cina tafe. Sa'a 3 fi cinaa booda tapha ajaa'ibaa qabdi. Tapha ajaa'ibaa warra soddaa wajjin. Hundi keessan Warra soddaa isa isin qabdanii hiitan sana osoo hin taane nu qabnee online irratti hiina biqaateedhaan. Geemidhaan hidhuu qabna guys. This is politica. Yaa salaam yaa habiibti yaa naan yaa ala. Yaa ilaahi amma mucattii kana follow yoon goone tiktookii iyyuu maaliif banattan? Wabillahi alaikum. Mucattiin kun follow hin taane taanan maaliif tiktookii dhuma banattan? Maa fayyaa isaa ofirraa cufaa malee. Afaan jimmaa akkatti beeku argite. Fayyaa isaa ofirraa cufaa malee. Laayee afaan jimmaa baradhee ani shamarran jimmaa tana hojii erga ooluu eegalee. Afaan kiyya afaan jimmaatti. Jimmanyaa isaa. Ijoolleen kutaa teennaa fi ijoolleen kutaa biraa sorry afaan na harkaa badeera. Follow godhaa dhiibadi. Follow godhaa follow godhaa jiranii jecha. Follow godhadhaa mucattii bareedduu kana follow goone jechuudha. Baay'isee lafatti hindii fakkaatti namoonni baay'een from hindii jedhanii. Gisee baay'ee masrii yoo argitu. Hi. From Hindii yeroo jedhaniin isiin miskiin afaan Oromoo malee hin beektu. Maal jette bee jettiin isiin. Isiin tunillee warra sanyii mootitti intalooni garuu ijoolleewwan of fakkaatti. Ijoolleewwan of fakkaatti baay'ee bareeddudha. Dhugaa. Harka uummata nagaa gaafadhu saalfatti immoo ani saalfattuu hin barbaadu. Sirritti qofxanni jedhe akka jaartitti duraa sanitti ishee akka siiduu sanitti qofxan ni jedhi akkanatti ija kee shabrarri godhi. Laati kabshi. Rabbi jira si wajjin. Dhageessanii viidiyoo isillee dhaqaa deebitu godhaa kaa jala seenatti. Yaa raadaa lijochi. Think of thing the mind game jedhe. The mind game taphatuuf deemna. Viidiyoo isii duet godhaa fi follow godhaa fi sa'a 4 sanitti hin dagatina. Yoo xiqqaate nama 50,000tu argama jedhameetiin yaadamaa jira. Dhugaan isinii himaa nama 50,000 san keessa hafuu hin qabdan jechuudha. Isinii galee tap tapii ajaa'ibatti gootan. Namni 300 amma follow gootanii hojjetan. Mee namni follow gootan seentanii yaada kennitan. Asirratti ilaalee isin galcha. Haga amma nama meeqa godhe? Nama 22 qofa godhe. Leesh leesh amma mucattii bareeddu shamarran mumkin hinaafuu dandeessan mucattii waan bareedduuf warri dhiiraa wayye Mahammadoo Abu Masraan hoo maal eeyda isaa kan Mahammadoo maal eeyda? Hayyee warri shamarranii mucat namni bareedu walitti naafa. Anarra bareeduu hin qabdu, anarra toluu hin qabdu, minaamin jedhanii wannoo jechuu danda'an, hinaafuu danda'an. Mahammadoon gizee akkanaa kana maal eeydan? Mee na boonsa. Let's go. Malan jira. Atillee follow godhadhu jettii tana. Baay'ee si fayyaddi. Follow godhadhu. Follow godhadhu si fayyaddi. Follow godhatte lakkoofsa tokko barreessee follow godhatte. Sidiyyatillee follow godhadhu masaanuu. Follow godhadhu yenee gonjo. Follow godhadhu atillee. Abboo obboleettii siin haa gaafadhu. Obboleettiin qabdaa? Tokko laalee jira jechuun tiyyuma taateef si dhiise malee si laalee jira ija badaadha. Ani si caalaan bareeda. A'uuzu billaahi haga isii bareeduu miti haga nuusi isiin gettu. Na amani. Follow godhadhaani guys. Haga ammaa nama 25 moo haraam. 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 Duet godhallee viidiyoo si. Jatti amala qabeetti yaa naar yaa naar jette. Amalli isii jechuudha. Siiduu nanuyyuu silaa ishiin jettu turte. Sababa amala gaarii qabduuf. Maaltu deemaa jira jetti haadhoo koo. Maaltu deemaa jira ree? Miira keessa golgalchuuf deemaa jira. Isinii galee amala gaarii wayii qabdi hin dubbattu. Ani akka isiin dubbattuuf kaka'umsan ta'aafi isinii galee sa'aatii ani isiniin jedhe kanatti haftanii immoo inni raggaxaalle ragaxaalle malanno. Waa lama jira yoo waan isiniin jedhe waadaa kana guutuu diddan ragaxaa.